Magalun Oromia, siana gudinaf, karak abad cawan jiran fakkatu. Barana magaluto Oromia hunda keesat, projektota kumato kofi, dibato kof sadeta maujacuf, karor famera. Rawi hangayonatin, harka torbata misagalit kansiku, tumuramera. Projektoni kunnen, bajata motumma, herman na ummatafi, gargar sangkan hojata manida. Uma ogga kanatis, nitumuramu abdi jadutu jira. Barana kofa, hirmana umatatin karshi bilion tokof tu alama rawya gona jirun burale misoma dirirani jiranicha kun hirmana umatatin malakan humnan behumsan meshan isan ko lidda baramni karor baran nu qabanne percentage dibaul milkesine karshi bilion tokof tu alama magalo tromya khisa hirmana umata qofan burale misoma dirirani jiranicha inila mafan bajeta UIDP tin kun bulches magala Mutumanano fi banka dunya walit waltains kam sedinitin projecte ojeta manichira necha barkan qof magalot qabnu hesa magal sodom sedete hesa balnano ojeta madimi huni projecte hum tokof dibta kof sedetama baran kharo fanno jise necha rawiya bi onajrum projecte dib sagalift dem zurba tumurejer hun milkaina gudajenet kallalu projecte ku wana dadaf hesa qabu kobilstone ninjira ibsani garabu banjira projecte kum tokof tokof sadde tama khisa projecte dibsagal fi dem torba tumure banago ninjira cha tajajila isana fanis yero gababa khisat jito khisa projecte baran qabannin tumurne tinu qabacha yoro cha kbiro hinnat woligala yo lalti garu rawin projecte hinna baye milka jinnet kallalo cha magala toromia gudina rajiran khisa tok magala jimmati magala jimma khisat barakuma la maf kud afuritti Projecto tadi kita meja hujat cuf kankoror fameo tau kaneng kesa projecto nisa dibule yida bulcin si magalakun bajata gudda ramadun projecto tau hujat cajru kesa tok karkara laga hawe tu misom suda hujiwa misoma karkara laga hawe tu hujat majra nirat jirato ni magalajima gamacu kabu laki hawe tunduri edo bofti woloru edo balfi adadadu fe isu edo namoni ti kul lefatan wan argan fani boli ti basu e gana asgaru bal fi adda sinjiru wan nama qanis wan nama jibis wan nama irafage sunqab akasiti jijiram gudda mulisa dufera jimmani numa jijira jira e jinama hun dufe argu hundi jimman akan ni hawatu goda jira jimmi hawatam tuta ajirti hala qaba miyammatu jetama jiru kanani Bada sahwa tamajir tijan le tamajir nuyu wari kesa tira le negudan bagu masa tira le negudan ni negam badar kan duri daga ko fakani da bar facuda daga ko fakani ti ne bani kutuda sana bodan ju magambul oke no kerum jimma mojara ma jimma erga koro koro me nyunu ga facun danda di mensi fagol garu ji jira muhammad wogga lamankana sadankana giddul lamani ti wonti hojjata me kuni dinki da wan ummani lale kufu ite kufe ambe timbona jiru male wan namata te sumiti projecting karkara laga hawetu kulkulina bishani laga kana e guf hoji wan hojja tamanda balate dandi mi lafi cycle mannen dalala iddo wan bashannana fi kannen brof ke saqaba rawin hoji kanas gara tumurati ya tera karkara laga wetu kana Tubaf tu benasa ijarud ah, toko fan beli sani, iti sani biyera ijarud ah, nama fanimu dan di mila hawara gawa, edo gawa ada ada kan imadat afto upjala gawa, sadafamu burka bishani gawa, kan burka bishani gawa tumu reservoiri ada ada nama gawa, ya dan di mila kesoti fi magarisu gawa cha, kun pedi toko fan ah, kan pedi toko fan kesati hammetu Wah, Honda aku designing kok payah cera. Kerama, hujan strukturali satu murame, hujan finishingi satu. Ini kan kesat jero. Aku mau bikin projecting kok nafkah satu. Hujan kompleks ya dada kan kabu fi. Tok ya abisani serius. Bitamir kesa masanya ridan. Ini jaru da. Jero barat irati fi. Bishan kun namarati iba gesi satu rechar. Kerama magaru iba gesi so sontain. Ofi satu mid. Agina kenu kan jalka bifi. Nano kan rati manisi payadama kan teh rechar. Ini kan event space ini kan wam. Event space ini bak exhibition ni ada
kopi ayana dadat tiga gefa macet. Ini kan dandi mila hawa rata kasih overpass bridge ni kau amnu. Ini kau ni nanut eri nama itu ada Afrika kan kabufi. Yerotok kote nama ibasan kan kabu dandau. Nama kofa tuntai ni erati kan ni dar cycling ni serada darbukan dandau macet. Dandi mila kau ni to kofa awe itu mana fasha jadi mereka nandra kan bekamu isafi gedugala dergago ormadar gago. Kabel kunam si sudah, akasuma semua event space jadi me, yeroa makan ijar sa rajuru, isang kabel kunam si sudah cat. Projecting kar kara laga hawe tu, ijar sa wang gosa ada daf ke sa kabukun, marsa marsang kanu jata mutae, rawin sas halagari rajra, ijar sa wang karor famanin ala, investment di wang profis halam jata umera. Hoji selpati, hoji gabe nitin, hoji greenery dan, meet ak sudan, kan hawas na nusana, itin meet amaturesan, hambi sudan, Mita gina nanu sanas dabaluran dalal le tijarre ibsat tigalchine dandi milake segalchine greenery hojjechuran selalolaan hawasli buqatu re sambisu yero amman kan mita gina adda magala ka feyru dandawte bakka turistoni adda da investmentin adda da le tigafata majulu kante laga awetu re kan jelqa bemeda kanaf lagni awetu hojili san tumuramne ballada nanno kilometer ku ulamat magala kan dose derbu kun kenda magalicha projecting projecting gudda specially phase 1 jenne kan kabenne kun guddada hojin structure ni sarde calan tumuramije hojin dil dela percentage di boto ko tumuramike sabani rajechura hojin event space kan jannu jira bakka wasni kenye bakka dadatin qopya dadarat qopesino like amphitheater jenne kan kabaneda cafeteria of the day tujira skeset manefin cani standard ni sa egate tujira lagni kun bishan kan keset yawo dando akan masnari ankani already kita me tumuramike sabamira projecting kun of the day academy udaf bishan of mata of the day qaba jechu bishan qaba bishan baded ise jenne ne gam jechu biyota guddatani tilagni magala ke sabawun midagina artificial leki magala ke safida ni galchani tu midagina godani fayedam nu garu umama rabbinu ken sana ti fayedamu dadamne bulchu dadamne kharase rana latin dangalla gaitu kun qabame bafare rani tu ne gamina fe awasas midatu re jechu lagni garana mati deme sonta namni gara lagatti deme balada fallum maniti sa tala maturo jira saka na brother be garte nyo gansa ke nyan kore kin destu da maryanne jal qaba mala gonu kan jedu na moto sera na landa nga sana qabatan kulkulle sufi ifagochuda sana bode e ga ifagone kan en bode mo akamitti wan kana gara carra tijjiru da qamna kan jedu karora basne facing jal qaba kana magaroli kana ti bridge da kase amma dake la gabacho jedamu gautti kan jiru facing standardin sa fo yata en kan design gone ro taw gara gajjallatti mo kan jiru at least greenery qabate fancy qabate terrazo qabate bakka namnitti bashannanu bakka namnitti gammadu akka ta'uudhaaf bifa sana miidhagsuudha kan jalqabne jira jechuu sakanaan brother be fancy laman projectoota sadarka gajjallatti qabanne san almost jia afureeron calle keessatti hojjennee xumurreetti kan jirru akkasumas immoo bara kan amma gara meter ibofrishan tama gajjalla sanatti itti fufne qabanneeti hojii kana misoomsaati kan jirru jechuu manneen misoomni baay'eetu jira isa kana immoo abbootiin qabeenya magala kenya jiranus magala bra jiranus biyalas biya kesas jiran ufanina anno sana to misomsan ofifis fayedamani biyes fayedani magala kana fudani bawdanda wante qarra kana na botin qabenya biya kesas biyalas jimmatinam ni misom so barbad nanno lagawe tutu dufe yo misomse magala kenya sinjijira ofifis in fayedama mantaje du qabna jechu kanan dura balfinanno ala ga hawe tutu gatam fayya jiratto ta magala mida turera lolansas qabenya jiratto ta barbadesa ture rakkon kunam ijaramu projecti kanatin formata argatera soduftani laltani jiratani karaka nan randarbitano cha adda kanara da bachumiti fagot asfalti sanara la demtanu transa ajumansa sinin dabarso cha bakki kun bakkanamni seinu miti shakatanama bri miliona lakamun yeroganna kanin barbadaw gara kananis hanga asfaltit olbaye qabeenya nama barbadees hammam moga akuma argitanu kuno bakka kanarratti enyu jira gabaa jiracha gabaa qofa son ta'in akka waan mana amaatti ilaalaa ummanni bakka kana beeku utuun duyi kana arguu keenya warri jiran jecha rabbiin galata galfataare namni gizee dhufe as ga'e kuno kanatti kanarratti dhufe ga'e akki dabarfatanii dhibamni dhibamnaan funyaan qabataa ija qabataa walitti dhufe bu'a jechuun gaayaa akki dabarfatan dhibamnaan halkanis ta'ee guyyaas ta'ee yoo roobni buroob yaaddoo ture yaaddoo cimaa keessa hadha ammoo cincoon sun badee sadarkaa kana ga'ee jira kunoo. Iddoon isin akkana bareede kun lolaan nu fudhatee ture hunda isaayyuu kana bichaatuun tun amma godaatti amma gaaraatti lolaan nu fudhatee lafti hin argamu ture gadhiisnee deemuudhaaf hundi keenya qophoofneetu jirru
amma kuno utuu bokkaan halkan guyyaa roobe wanti nu gaa hin jirom wanti nu yaaddoo hin jiru. Magaalaa keenya tabbaan marfamtee jirti tabbaan marfamtee outlet kan godhu gara magaalaati lolaan dhufu kamiyyuu gara magaalaatti dhufa jechuudha. Kanaaf maal inni lolaan kun utuu as hin dhufin bakka inni jalqaba isaa madda guddaatii dhufuu danda'u sana kunnee gara lagaatti deebisudha. Kanaaf immoo kanaalee gurguddaa dizaayin gochuudha. Sana already milkoofnee hojiitti gallee kan hawaasni yeroo baay'ee miidhamaa ture kan hawaasa buqqisaa ture iddoo sana adda identify gochuudhaan gaafii sana bu'uureffachuudhaan naannoo sana sirriitti boololaa gurguddaa hojjennee naannoo sana akkaataa riiliif uummataaf kennuu danda'u goonee already ijaaramee kan keessaa ba'ameedha. Laga Hawetuu irratti pirojektiin hojjetame pirojektii baay'ee fakkeenya guddaa magaalotaaf taatu akka biyyaattis muuxannoon yeroo adda addaarraa waraabamaa kan ture. Egaa lagi hawaatu hundi keenya akka waliin beeknu duraan iddoo balfitti gatamu iddoo xuraa baay'ee foolee hama qabu magaalaatiifis ilmaatiif illee hin tolle baay'ee uummatis komachaa kan ture yeroo dheeraa pirojektii irra yaadame otoo milkaa'ina hafe amma pirojektiin laga kanaa marsaa sadiidhaan hojjetamaati kan jiru. Marsaan tokkoffaan yeroo dabartuu murame kabajamoo muummee ministeeraa keenyaadhaan eebbifame. Marsaan ammaa kunis persentii 90 ol baay'ee karaa miidhagaa ta'een deemaa jira. Biiroon keenya yeroo adda addaa teekinikaalii gadi bu'ee deeggaraa ture jira. Amma yeroo gabaabaatti yaadaa kan jiru magaalota Oromiyaa baay'een isaanii dhufanii akka Jimmaa muuxannoo laga Hawetuu irratti hojjetamu akka isaan fudhatan yaadamaa kan jiru kanaan duras muuxannoon fudhatamee jira. Kanaaf guyyaa har'a olaallee magaalaa Jimmaa qulqullina naannoo sun jiru baay'ee moodela taate kan ba'aa jirtu. Gan biraatiin ammoo lagee achi kee jirsuun xuriin achi gatama ture kosiin tursuun guyyaarraa misoomtee baay'ee hawwattuu karaa taatuun iddoo bashannanaa ta'aa jira. Carraan hojii itti uumamaa jira. Waldaaleen himaaxaa irratti ijaaramanii achitti carraa hojii uumuu keessattis baay'ee fakkeen ta'aati kan jiru. Pirojektiin ijaarsa laga Hawetuu kun miidhagina magaalaa Jimmaa dabaluu bira darbee jiraattota hedduuf carraa hojii uumeera. Jijjiiramni naannoo sanatti dhufe jijjiirama baay'ee guddaadha. Jijjiiramni kun maal fidee jira yoo jennee ilaalle tokko kaleessa balaa qaqqabsiisaa ture sun balaan sun kompiliitirii dhaabbatee jira. Gama biraatiin har'a miidhagina magaalichaa ta'eeti kan jiru. Sadaffaa irratti carraa hojii nama bal'aadhaaf ijaarsa isaa keessatti carraa hojii nama 3,000 ol ta'uuf uumee jira. Amma immoo dargaggoota gara naannoo 140 ta'u gurmeessinee ragaa adda addaa mijeessinee fi naannoo sanatti tajaajila adda addaa kennanii akkaataa isaanii carraa uumuudhaan danda'u hojiitti galchuudhaaf qophaa'aa kan jiru ta'uusaati. Carraan kun banamee too asitti hojiidhuma kana hojjechuun iyyuu nuufiyyuu waan guddaadha. Otoo bakka biraan deemin otoo deemnee hojii ganaa rakkannee hin barbaadin carraan kun asitti nuuf uumamee too'ii hojii kana argachuun nuuf waan guddaadha. Hojii hojjennu kanaan immoo namni hojjetu malee hin jiraatu ittiin jiraanna mana keenyallee ittiin bushinaa ijoollee keenya ittiin guddisnaa. Hojiin kun carraa gaarii nuuf uume jedhee yaada. Jimmaaf immoo baay'ee waan bareedudha kan uumame. Duraan bootan kun akkuma hundi keenya beeknudha baay'ee bootaa fokkisaa ture. Anu yeroon jalqaba dhufee galu laalaan ture maaliif bishaan illee guutee too ganna baay'ee namoonni rakkatu turan maaliif kun furmaatan qabu jedhee baay'ee keessa kootti gaaffinatti ta'a. Dakaama gara gadii gara bishiishee sana yeroo baay'ee bishaan irra diriiree uummanni baay'ee rakkataa turan isaan booda gaafa kun akkanatti hojjetamu jammaru baay'ee natti tole. Amma namni yeroo darbu yeroo galu amma nama biraa bakka biraatti dhufee hojjete fakkaata garuu miti numatu hojjete. Mu'aa harka keenyarra jiru hojjennee agarsiisuun ijaan deebi anumti yoo jedhe ka'ee yeroo deebi ilaalu baay'ee na dinqa ture baay'ee na dhiba ture innaa baay'ee ofittis gammadee biyya kiyyaafis immoo kun ta'uun baay'ee natti tole. Akka kootitti bu'aa guddaa naa kennee mana kootiin kanuma borceetuma kan hojjadhee taana ijoollee kootiifis waan hundaa kanaanan gaggeessaa jira. Asitti immoo gadi baanee manni kooti kun asuma gadi ilaalu baay'ee natti tola. Ijoolleen kooti dhuftee olaaltu achiis manarraa gadi ilaalu baay'ee namatti tola. Gimbanyaa isarraa fudhannu qabna nuummoo isaa qajeelchinee gimbanyaa irra deemuura waan adda addaati waan baay'eedha warra hirman. Bu'aa guddaa inni buusu kana michaa odoo hin ta'in galii guddaa qaba. Gaa'ila irratti namni gaa'ila godhullee asirratti waan gaa'ila gaarii akka gaggeessa bashannanaa bakkeen biraatti illee dhufee bashannanee yaada akka godhu. Hojiin pirojektii qarqara laga Hawetuu kun fedhii misoomaa. Jiraattota magaalaa Jimmaa dabaleera. Naannoowwan jireenya isaanii misoomsuuf hunduu dammaqinaan hirmaachaa jiru. Hojii hirmaannaa uummataatiin manneen barnootaa sadarkaa jalqabaa kallattii mootummaan kaa'een hawaasni hirmaannaa ho'aa gochuudhaan kallattii qabu jechuun gaafa sadarkaa abbaan qabeenyaa akka ta'an hirmaatu hanguma humna isaatiin hirmaannee baajata mootummaa qofa eeguu hin qabnu. Wantis manni barumsaa kan ijaarrachuu qabne inni manni barumsaa kun sadarkaa jalqabaa bu'uura boruuti. Haa ta'u garuu erga jalqabamee naannoo jirootanii 6-7 kana keessa jira sadarkaa gaarii irra jira jechuun danda'ama.
yotikkaate naannoo ji'a lama ji'a sadii kanatti hin xumuramanne yaanna. Ijoolleen asii deemanii lafa fagoo baruusa hin dandeenye waan jiraniifi uummanni irratti hirmaatee mariidhaan fedhii keenyaan mari'annee abbaa amantootaa qabannee uummannis ga'eesaa keessatti hirmaatee hojii kanarratti hirmaacha gooneerra. Akkuma wajji caalutti hirmaannaa gooneerra. Warri daldalarra jiranis warri gadaanaanis akkuma humna isaaniitti garuu hunduu irratti hirmaateera uummanni hammuma dandeettii isaa irratti. Hojjetamuu dhabuurraa kan ka'e naannoo kanatti rakkoo guddaan dhuqqannamaa ture. Dhukkubsataa keenya akkatti mana yaalaa geeffannu hin qabnu ture. Rakkoo kanarraa kaanee asii duuba sanatti dhiirri caammaa gadi dirannaa nuti jechuudha irratti karaa achi baane. Asumarra jiraannee jechuudha kiiloomeetira tokko kan hin goone kanarratti jechuudha. Kanarraa kaanee hirmaannaadhuma kan keenyaan gandas ijoolleen ganda keenyaas xinnoo nu gargaaranii hirmaannaa uummataatiin mazagaanis amma ta'e nu gargaara jennaani karaa kana baafachuu dandeenye jechuudha. Hawaasa keenya walitti qabnee abbootii amantaati jaarsolii biyyaa wajjin mari'achiifnu gizee mari'achiifnu uummanni silaa hin fedhaarraa adeemsa jiru kanaa wal qabsiisu nama fakkeenya aweetuun dur bakka namni itti saamamu ture. Bineensillee itti baqataa ture waan akkasii sana iyyuu amma rabbiin nu taasisee erga kana bareenne naannoon keenya kunis misoomuu hin danda'a kan jedhamuun iyyuu kaanee. Wanti baankii gala gara 131 inni hamma morisii itti kutamaaru gara 20 wayii caalleerraa ammas itti fufaara namni jechuudha. Baajaajiin illee makiinaallee as yeetu teekinikina achiin galu jedhu jechuudha. Yoo birrii hammam gaafanne birrii miti nu mi'a keenya barbaadan achiin galuudhaa turan jechuudha. Hadhammoo jechuudha naannoon kun karaan isaa barbaadamaa. Manni isaa barbaadamaa namni isaallee darajaa barbaadamu gahee jira baay'ee gammannee jirra. Misoomawwan bu'uuraa magaalaa kana keessatti hojjetamaniif bulchiinsi magaalaa Jimmaa harka 60 jiraattonni magaalaa immoo harka 40 qooddatanii qindoominaan hojjechaa jiru. Hirmaannaan jiraattota magaalaa Jimmaa hamma yaadamee oli. Gandoota 17 qabnu keessatti bara kana kiiloomeetira 50.5 karoorfanne jechuudha. 50.5 kana hawaasa hirmaachifnee gumaacha maallaqa callaa naannoo 10,000 gumaachisuudhaaf karoorfannee 10,000 500 ol gumaachira jechuudha uummanni. Humnaanis uummanni yeroo daandiin bahu san duukaa dhaqee iddoo gireedarii hin dandeenye bo'oo lolaa baasuudhaan riqicha xixiqqaa hojjechuudhaan riqicha xixiqqaa gara 10 ol hojjennee jirra duukaadhuma daandii hojjennu kanaan jechuudha. Kanaaf waliigala uummata 13,074 hirmaachifne jennee waggaa kanatti sana ol amma ammaatti kan raawwachiifne jirra jechuudha. Kanammoo gara maallaqaatti yeroo jijjiirru naannoo 34,000 kan ta'u humna isaatiin gumaachee jira hojii adda addaa irratti. Naannoo birrii 100,000 wayii ta'uu ol karoora qabannee hirmaannaa uummataa hojii adda addaa keessatti hirmaachisaa turree jira jechuudha. Tajaajila tola ooltummaas as keessatti hammannee sana keessatti uummanni 40% kontiribuut godha. 60% manni qopheessaa itti dabalaa ibsaa irratti akkasii bishaan irratti akkasii karaa kanaan daandiiwwan amma jennu bishaan amma jennu kan harka mootummaa qofaan osoo yaadni irra ta'ee hojii amma jedhamu kana milkeessuudhaan dandeenye jechuudha. Bal'inaan hojii hirmaannaa uummataa naannoo kanaan bal'inaan kan hojjenne ta'uu isaati. Gama biraatiin mana barumsaa bu'uura baruu akka bulchiinsa magaalaa Jimmaatti naannoo 12 ta'uu qabanneetti kan karooraan hojjechaa jirru. Isa kana keessattis abbootiin qabeenyaa magaalaa kana keessa jiru gurmaa'anii manneen barumsaa bu'uura baruu tokko tokko gosa zarfii zarfiidhaan amma daldala keessaa gosti shaqaxaa tokko akka ijaaru buutikiif elektirooniksiin tokko akka ijaaru akkasumas warreen meeshaalee ijaarsaatiif akka isaan ijaaranu goonee bifa kanaatiin manneen barnootaa olmoost 3 xumuramanii jiru. Bara kana qofa hirmaannaa uummataatiin qarshii 1,000,000,000 raawwii agarroo jiruun bu'uuraalee misoomaa diriiranii jiran jechaa kun hirmaannaa uummataati. Maallaqaan humnaan beekumsaan meeshaan isaan kun walitti dabalamanii karoora barannu qabannee 100% milkeessinee qarshii 1,000,000,000 magaalota Oromiyaa keessatti hirmaannaa uummataa qofaan bu'uuraalee misoomaa diriiranii jiran jechaa. Kan jechuun abbaan uummata uummatii bira ijee hordofata intis akkan dhuraa fi ilaala maallaqa ofii waan itti baaseef irra ijee ilaala jechaa. Kanaaf hordoffiin baay'ee gaarii waan tureef xiyyeeffannaan hoggansaas gaarii waan tureef uummati ammoo maallaqa isaarra baasee guddina waan hawwuuf fedhii waan hawwuuf bu'uuraalee misoomaa magaalaa keessatti akka isaa diriire waan hawwuuf kanarratti hirmaatee baay'ee kana milkaa'ina kan keessumaa hirmaannaa uummataa waan gaarii hojjate uummati galatooma jajjabaadha. Kan naa guutte jirta kanatti hafe jedhee yeroo sii kenna akkuma agartee hirmaannaa uummataa gamoo hin dabale jira. Uummata akkasii qabaachuun mataan isaa kun waan carraa guddaa jecha. Magaalaa Jimmaatti pirojektoonni misoomaa hojjetamaa jiran qulqullinni isaanii kallattiilee garaagaraatiin to'atamu.
hordofi projecti torben alto kotun teni kenya guja gujati hordofi ne gegefam etananis ogessa ojiga gessanis ogessa ogessis asretra madame jirojira abanta eta construction asretra madame jirojira so quality compromise hala gonu tin inqamnu jechu hala sanan schedule iqamnu duran waligalte mallete suqutun teni dursini akamzit umura kanjedu mo mariga gessene contractor oto jinin ogessito jinin gorsito oto jinin dursini akata umuro kallati kenya ibsa halkani already project oto idara majran keset bawza hi najechu so halkan akka jara mudan da ani gone mudusim halkan qamane ginyara mududan beras abbechudan degese wajsa degers technical as gegesudan hojin kun akka milka wago da majra bulchinsi magala jimma qulqullina magala ratis hoji fakkenyu magari ta udandaw hojje chajira jiratton hoji magala kana qulqulle suratir matan balfa gogafi dangala addabasani kanin fayyanne ke sagatani kan gara compost tijijirani maddagali godataniru mana mana dakne gafafunu madabara la majira tokko kan madabara goga kante wani gubate jedujira festali kana wana kantana qoba kenya wani mo compost dafte wani asababa wana daddawan rafayadamnu qoba kenya gafa kana fudanne adufna ichu gafa fudanne adufne asbumna ni gogan gamata ni kanimmo asdufa gafa adufe walitti qabama taawota gosa heddu fayeddu fayyadu danda hababaada kana kanaf baaye fayyad isuma ergasi kuta tokko kuta lama kuta sadi tinuttimame ma nummo genye oji biddenatti ngodanne oji umama ngodanne biddenatti nyaata jira dandi wankul kuddo magala kesa kulkulle sujira kosi mana mana sassabu tujira kosi sassabu me kanammo fidani gejipsi sujira bak transfer station tisassabame transfer station kana fudanimo garaland fili kesu tujira jechuda nikuyo kana tau dandi wan worri dandi konimo ganda tujira ganda dawul tisassabama ganda sananmo makina escape leader jedama tujira isan fudame kefama jechuda gara land fili dufetu asittimo bakki land fili kun bakka tajajila kosin itaddabu fi bakka kosin himfayyannimu itidampi tau jechuda qonni magala yero amma kanen racala saksede tau composti kanan jechuda inni lamma fata magrisma magala kenya kanini fudat yero amma kanini fayyadama jiru sakanan jechuda akkasumasmo hawasni biqiltu manamanatti omishu kosi kana fayyadama jechuda kosi himbitata inni fata kilombri kulalama san fudate tudema jechuda kana bawas office wujud abad office warren compost kan omission office cara wujite madagali jerate jiru jirenya jira kan boye fata jiran jechu oji misoma motumman budget ramadun hojjetun alatt haas nirmate nanno ajrenya sayo misoms biyi misomu danda undu nanno sa kamisoms gochuf bulchinsi ummata dammakse amanumman ummata walin hojjetu barbaaji sada umman wani janarget amana wantef akko hasafruf wanti wada galame qulqullinan yero karo fametti tumurun yo adata ummata qabatani yero diyot biyya misomsun ni danda ama misomate bufa faradani sakna jaja